Oromiyaan biyyi Oromiyaa Republic kan jedhamu achi keessaa biqiluu irra jira jennee waggaa meeqa kan iyyaa turre kan. Dhiigi Oromoo gaara Oromiyaa irratti ganname, gaara Arbaa irratti, Walal keessatti, Hidheessa keessatti, Qashmaandoo keessatti kan ganname, kan Geeraa Limmuu keessatti kan ganname, kan naqee Arba Guuguu keessatti, karaa Daaroo Labuu, karaa Hararge keessatti, Walloo keessatti, Baale keessatti, Arsii keessatti, Kunoo Gindabarat keessatti, Shawaa keessatti, kan Jimma Geeraa keessatti kan gannamaa jiru waa tokkorra ga'uutu irra jiraadha. Dhiigi kun akkasumatti lola'ee lafatti baduun irra hin jiru. Walabummaan Oromiyaa argamuutu irra. Oromiyaan biyya mataa ishee taate ijjeerrattee hetti afuura baafattee saba addunyaatii wajjin nagaadhaan jiraachuu qabdi. Isa jedhu. Kanaafitu egaa deeggarra warra lolaa jiru kana wajjin lollee yoodhuma garaagarummaa qabaannellee eega nama nyaataa kana warra summii begiif gidaamii irratti firfirse warra ijoollee keenya karaa irratti dhiiga isaanii dhangalaase warra Dambidolloo keessatti karaa irratti haadha ijoollee lama ijoollee ishee ajjeese karaa irra taa'etti marrumaan isaanii hidhatanii jaartoliin keenya imimmaan dhangalaasu. Ilmaanni Oromoo karaa irratti dhiigi Oromoo karaa irratti jigaa jira. Kanaaf egaa kanatu akka nuyi nama diina nyaatu kana malee tasa Oromoon nagaa argachuu hin danda'u. Kanaafan egaa Oromoon waboon jabaadha. Olaa jabaadha. Boquu ol nu qabde inni jedhu kanaaf. Inni asiif daddaaqamaa ture, inni achi goraa ture, inni as qabsiisaa ture, warra achi qabaa ture. Gaafa ijoolleen keenya harka hin laannu, lagaa hin gallu, qawwee keenya lafa hin keenyu, gaafa sana jalqabe lolli inni dhugaa kan Oromoo. Gaafa nadhiin faa guutama hawaas faan baaroo tumsaa faa du'an du'eetu gaafa sana irribaa ka'e. Du'een amma immoo deebi'ee dhalate. Ajjeesanii tortorsanii waan hin jirre, polotikaa hin jirre, polotikaa nagaa kan jedhu har'a mee ilaalaa seenaatu nuun pruuviin godhe. Seenaa pruuviin godhe. Nagaa waan jedhamu biyya third world keessatti hin danda'amu. Nagaadhaan wal'aansoon hin jiru. Soba si goomsu ilmaan Oromoo jennee iyyinee tuffatamnee namni nu dhaggeeffatu dhibame. Har'a garuu kunoo ijoollee dheengadda waggaa 3 dura harkaan laannu jettetu warra nagaa jedhe inni nagaa jedhe inni kaan akka jirutti dhaqee harka kenne. Kunoo ka warra nagaa agarreegaa. Inni kaan hidhaatti namni. Har'a abdiin isaanii inni guddaaneen ilmaan Oromoo. Abdiin isaanii inni guddaaneen. Abdiin isaanii inni guddaanii. Marroo gammachuu abbooyyee fa'i. Isaantu dhaqee hidhaa keessaa isaan baasa. Dhiiga ijoollee didiqqoo gaafa sana qawwee hin laannu qawwee keenya hin laannu warra jedhetu har'a warra akkasittiin waggaa meeqa wal'aansoo keenya akka inni laamsha'u akka inni sakaalamu warra godhe kan dhaqee bilisa baasu jira kan. Har'a hoo maal jettu gaa? Ilaa waan tokkoon isiniin jedha keessumatti dheengadda nama tokkotu nama warra raabaa doorii maarree jedhanii achi ta'anii warra asiif achi xexebeexxibaa turan kana keessaatu tokko gadi ba'e warri kaanoo akkas godhanii Tigireenoo waboonoo jedhe. Wabooni harka laachiftan hin diiddan ammayyuu irratti hojjetaa jirtu waboo irratti. Dheengadda waggaa 3 dura kan inni irribaa ka'e. Kan inni du'a keessaa ka'e. Boolla keessaa waggaa 3 waboon kan ka'e. Isuma keessatti immoo caasaa ijaarrattanii akka namni harka kennu, akka namni qawwee kennu. Dhumatti gantuun dheengadda karaa Booranaa harka kenne achi keessa taa'ee hidheen ture akka lolli hin deemne jedhee dhugaa afaan isaatiin dubbataa ture. Kunoo caasaa akkasiitu keessatti diriirfamee ture waboo keessatti. Warra akkasiitu waboo sakaalaa ture. Reefuudha jawwee itti maramee jiru kana keessaa ijoolleen wixxifattee kaatee
loluu jalqabde. Har'a kan isaan loluu jalqaban ijoolleen akkamittiinitu warra tokkoffaa Tigraay biyya mangistiidha. Jeneraalli biyya sanatti barate treeningii kan fudhate kan barate albuudaa saba keenyaatiin kan barate hundumtuu Tigraay keessa jira har'a. Mootummaadha. Qawwee hamma funyaanitti hidhataniiru. Ijoollee dheengadda dabi meeqa irratti hojjetame lubbuun meeqa keessaa badee harka laachisanii caasaa keessatti hidhatanii akka isheen hin hojjenne godhanii itti taphatan kana eessa jiru jedhanii gaafatu. What a shame. What a shame. Ijoolleen kun kaleessa jalqabanii bara. Jeneraala isa kamii ala kanaa nu itti banneerraa nu hidhanneerraa mee warra kan biraa ilaala ala kanaa gaditti yaa'anii galan. Finfinnee keessa namni itti banee jira. Ilmaan Oromoo namni tokko namni galagalee ilaalu hin jiru ijoollee kana. Namni galagalee ilaalu jira. Namni itti badee jira hin jiru. Ana dabalatee ani qulqulluu jechuu komiti. Garuu itti badeera itti hin ban. Akkamittiin komadha ijoollee kana. Akkamittiin komachuu hin danda'amu. Ijoollee dheengadda jalqabde bara ijoolleen kun. Horii hammam laataa jirra hammam gumaachaa jirra. Hammam gargaaraa jirra. Warri miidiyaa hammam gargaaraa jirra ijoollee kana. Waan kana hundumaa walitti qabnee ilaallee ijoollee lafaa kaatee amma lolaa jirtu kana hamma danda'ame bira dhaabachuu hamma agriimentii isaanii jara kanaa wajjin godhan jara humna caalu kanaa wajjin jara muuxannoo guddaa qaban kana jara dippiloomaasiidhaan poolitikaadhaan guddina guddaa qabu kanaa wajjin yeroo isaan hojjetanii bukkee dhaabannee jabaannee iccitii garaagaraa ittiin gorsa kennuu fi gargaarsa garaagaraa gochuu kitaaba erguu experience biyya garaagaraa sheeri gochuu ijoollee keenya bukkee dhaabachuu humna buusuun nurra jiru. Eessa jirtare eessa jirtaati jechuun kuni qaanii wanta akkasii kun dhaabachuu qabaan jedha tokko. Lammata wabooni har'a hamma danda'e Wallagga keessattis haa ta'u Shawaa Kaabaa keessatti ta'u Gujii keessattis haa ta'u Walloo keessattis haa ta'u hamma danda'e hojjetaa jira. Isaan wata hojjetaa jira. Nuyi achiin jiru warri alaa rimootiidhaan waboo kontiroolii gochaa turanii harkaa bu'eera kitaaba. Attam kontiroolii gochuu dadhabne jedhaniitu maraatu ala kana nama arrabsu dawwalanii maal jedhanii inboxii godhanii maraannaadhuma keessa jiru. Maaliifi akkuma jabana sanaa sakaalanii lafarra gototanii akka nagadaatti akka biizinesiitti waboo godhachuu barbaadu. Waan akkasii didaniiru ijoolleen. Ijoolleen kun gara sanatti akka isaan hin deebine hamma dandeenye hojjechuutu nurra jira jechuudha. Kan biraani amma kana booddee viizhiniin keenya maal ta'uu qaba? Egaa amma guduunfuutti adeemna. Viizhiniin keenya maaltu ta'uu qaba? Senaariyoo fakkaatu tokko lafan isinii qaba. Maaliifi tokkoffaa warra akkasitti nama ficcisiise. Warra gorsituu ta'e achi keessatti nama ficcisiise warra balaa saba keenya irraan ga'e hundi kun funaanamuu qabu. Firdiitti dhiyaachuu qabu. Tokko kana. Lammata warri siistemii kana diriirse warri badiisa kana hojjete keessumatti nafxanyoonni biyya abbaa keenya waggaa 150 taa'anii qabatanii istiraakcharii isaanii diriirsanii birookiraasii isaanii diriirsan kun ciccituutu irra jira. Haaraan ijjeeramuutu irra jira. Kanaafis yeroo barbaachisa. Uummata walii wajjin turre sabaaf sablammii wajjin isa turre kana attam goona isa jedhu poolisii kiraaftii gochuu danda'utu nurra jira. Jara kana attam goona attamitti walii wajjin jiraanna isa jedhu. Oromoon eega of ta'e booddee eega biyya isaa qabatee booddee kuni goo yeroo tiraanzishinii jechuudha. Yaada lama jira achirratti. Tokko immediately gara independensiitti kan ce'u. Tokko immoo no independence mini confederacy kan ce'u jechuudha. Yaada kana lamaan irratti babal'ifnee dubbisu international law maal jedha isa jedhu warra lawyers gaafachuu maaltu nu baasa isa jedhu irratti haasa'u an karaa koo bilisummaan nu baasan jedha.
yeroo dheeraadhaaf haasa'eera waan bilisummaan nu baasuu fi warri immoo yeroodhaaf confederatiidhaan maqaa tokko baafanne confederationiidhaan albuudaa keenya qabanne biyya keenya qabanne alaabaa keenya qabanne resource keenyatti murteessine biyya keenya qabanne biyya keenya keessa jiraachuutu nurra jira. Isa booddee waan xixiqqoodhaan warra neighboring warra ollaa keenya wajjin wal argaa nagaadhaan jiraachuu dandeenya yeroodhaaf hamma complete independence itti adeemtu warri jedhanis immoo isaanis immoo yaada isaanii fidanii yaada kana lamaan akka poolisiitti lafa kaa'achuun hin danda'ama jechuudha. Inni kun egaa yeroodha barbaachisaa jechuudha. Amma gaa TDF oolaan kana hojjetu. Kaan biraatitti dhufa gaama rakkina jiru dhufa. Kana kan murteessuun irra jiru oola high command qofa. Warri alaa kun intellectualiin jedhamu kun warri westitti barate kun kan isaan gochuu danda'an gorsuu duwwaa. Ilmaan Oromoo yaa wabo dhaggeeffadhu. Wanti ani isinitti himu har'a maaltu deemaa jira ala kanatti. Warri kanaan dura biyyatti galanii deebi'an warri dhaaba kudhanfaa keessa galan har'a isteejii yaabbatanii asii gadi waa'ee Oromoo waa'ee wallaansoo nutti himaa jiru. Waanuma nama qaanfachiisu. Warra Abiyyi wajjin sirbaa ba'eetu isteejii irra taa'ee asii gadi nutti haasa'uu jalqabe. Akka inni itti adeemaa jiru natti hin tolle ala kana. Assumptionii diaasporaadhaan isinii kenna. Wanta diaasporaan hawwu, wanta diaasporaan yaaduun isinii. Diaasporaan kuni akka inni itti of ilaalu nuyi kan barate, nuyi kan digirii qabu, nuyi kan seera beeku, nuyi kan maaloo beeku, nuyi kan economics beeku, nuyi kan kana beeku waan jedhuufi ila dhaggeeffadhaan maan Oromoo. Kana waan jedhuufi assumptioniinsa akka inni itti yaaddataa jiru waboon hin dhufti TDF wajjin yeroo walgalii galtee barbaachisutti warri barate nutu kiraabaatii kaatee dhaqee taa'ee haasaa afisa jedhu. Isatti qophaa'aa jiru gaama girrisaa. Kanatti qophaa'aa jiru. Kanaaf suma isa dhiiga buuse. Suma isa qawwee boraafatee rafe. Suma kan barate. Suma isa laga keessa jiru. Isa laga keessa bule. Isa har'a jira kana bilisummaa baasuudhaaf deemaa jiru. Situ murteessa. Hundi keenya si jala hiriirraa jechuudha. Wanta ati barbaadde naa kennaa. Yaada naa kennaa itti gaafati feete gaafati nu gaafattetu si ilaala. Anis yaadan qabu. Namni hundumtu yaada gaafa sana gumaacha. Malee har'a warra akkasitti qoqqophaa'aa eegee raasaa jiran kuni dhaqanii gubbaa ta'anii asii gadi deebisanii wal'aansoo isa dhiigaan dhufe kan. Dhiiga guddaan dhangala'aa jiru kan immoo fuudhanii gurgurachuudhaaf eegee isaanii kana raasaa jiru. Ilmaan Oromoo kanaan duratti isinitti himaa ture. Gaafa Abiyyi ka'e ganama isaa baanee reediyoo sagalee walabummaa Oromiyaa irratti yaada keenya dhiyeessaa turre. Abiyyi nu balleessuudhaaf dhufe jennaan nutti duulanii DC keessatti ijoollee durbaa 4 duwwaa qophaa dhaabatee hiriira ba'e. Arrabsanii har'a kunoo ilaala. Boris kanumaaf deema Oromoon. Oromoon gammachuudhaaf ililchuu waan nagaa waan sirbaa barbaada. Sirbi wal'aansoo booda dhufa. Sirbi eega moo'icha booddee dhufa. Gammachuun moo'icha booddee. Har'a oolaa kana jabeessuun ilaa ilmaan Oromoo warri peaceful resistance jedhanii hin fashale. Waa tokkoon isin yaadachiisa. Ilaa amma osoo Martin Luther King Waaqayyo irribaa kaase Martin Luther King Kalashnikov qabatee boolla keessaa barbaada. Martin Luther King maaliin du'e? Rasaasaan du'e. Violensiin dura dhaabadhee rasaasaan du'e osoo ka'e Kalashnikov qabateetu irribaa ka'a boolla keessaa. Gaandii mangaa cillaasaa dhaanii ajjeesan utuu peaceful resistance jedhe. Gaandii ka'anii maal barbaaddatu jedhan Kalashnikov fudhatee ol ba'a. Ilmaan Oromoo dhaggeeffadhaa. Maandeellaan nagaadhaan finnanni jedhe utuu alla boollaa ka'e Kalashnikov qabatee ol ka'a. Haayilee Fidaa utuu har'a ba'e utuu har'a irribaa ka'e olaatti fiiga. Gaara gamiitti
kunoo gaara arbaatti kunoo dhaqeetu qirixxe keessatti dhaqee walal keessa lixa. Maaliin beektaanaan jedha. Si'a baay'ee dubbadheera kan. Haayilee Fidaa yeroo du'uudhaaf dargiitti geessanii maal jedhee dhaamsa dhaabe. Ilaa nuyi dogoggora guddaa dogoggorre nagaa waan jedhamu hin baasu jira kanaa wajjin hamma dandeessanitti asii baatanii ennaan dhaqaatii wabootti dabalamaa jedhee gorsee deeme. Kunootti jiru dhaqaa gaafadhaan asobsiisa. Warri galfata isaa nyaattan gadi ba'aa dubbadhaa kana waggaa 20 guutuun dubbadhe namni tokko hin dubbatu. Waan nama gaddisiisu warri nagaa jettu yeroo isaan gadi ba'anii Haayilee Fidaa kootii godhan. Haayilee Fidaa akkas jedheen duuni. Nan dogoggoree jedhu. Nagaadhaan Habashaa wajjin deemuu hin dandeenyu jedhee. Nagaadhaan Habashaa wajjin jiraannu jedhee du'e Haayilee Fidaa. Warri har'ana waa'ee nagaa haasaan Haayilee Fidaa kaase sobduudha. Hundi isaanii sobduudha. Na sobsiisa ijoolleen jiru har'a yoo dhuguma integritii qabu ta'e waan Haayilee Fidaa jedhee du'e gadi baasanii dubbatu. Har'a seenaa micciiraa jiru. Kanaaf ammas taanaan tokkoffaa waboon assumptionii warra diaasporaa kanarraa of eeggachuu tarra jira. Assumptionii diaasporaa. Waboon waan beektu, waboon mataan qabdu, waboon ijoollee xixiqqoo qawwee baattee laga keessa fiiddu nutu dhaqee dubbataaf isa jedhu kana completely mataa isaanii keessa balleessu. Tokko lammata ammallee taanaan gantuun caasaan isaanii adamsanii akka Hizbullaan jedhe akka Hasan Nasrallaan jedhe caasaa ishee adamsanii of keessaa ari'uu qabu. Caasaa ishee of keessaa ari'uu qabu. Sadaffaa hamma danda'ame dargaggoon karaa danda'e hundumaa yoo danda'e karaa cufuudhaan yoo danda'e dhagaatti guruudhaan yoo danda'e waanuma arge hojjechuudhaan dhokatee yookiin qawwee guure uummati immoo hamma danda'us waboo bukkee dhaabachuudhaan. Yeroo isheen dhufu yeroo wattaaddarri mangistii dhuftu loltuu mangistii dhuftu minaan dhoowwachuu baqachuu mandara keessaa dhiisaniifaa baqachuu akka isheen hin nyaanne gochuu lafa isheen jirtutti rakkinattuumu akkasittiin duukaa dhaabachuu likki akka sabi Tigraay maaliif Oromoo irratti sabummaadhaan duulamaa jira. Sabummaadhaan irratti duulamaa jira. Warra garaa isheetiif bitamte Oromoo hin jedhamtu maal akka isheen taateen beektu warra garaadhaaf bitamee diqaalota achi keessa jiranii jara kanaa wajjin dhaabatan warra gantuu firifaarii ilmaan Habashaa beeta mangistiidhaaf funaannachuuf achi teessutu ummata Oromoo qullaa dhaabe. Ummata Oromoo qullaa dhaaba warra akkasii. Ummati Oromoo qullaa dhaabate. Warra akkasiitu kunoo ummata Oromoo ajjeesisaa jira. Tigraayin kan ficcisiisaa jiru jira kan. Ummata Tigraay akkasittiin har'a Maqalee akkasitti tumaa jiru. Borganama immoo taayina eeggadhu Naqamteen gubu. Harariin gubu. Goobba gubu. Taa'atii na ilaala. Jarri kun ilmaanni nafxanyaa Minilikiin deeffanna kan jedhuudhaan kutatanii ka'anii. Waan daftaroonni isaanii jedhan dhaggeeffadhaa. Warri amma lagaa loltu waan badeen dhuftee nu bituurra olaadhaa fi TDF'dhaan jedhu dhaggeeffadhaa. Seexanni nu bituu wayyaa jedhan. Seexanni nu bituu wayyaa. Uummata akka jedhu. Kanagaa kan nagaan hin barbaanne. Nagaa waan jedhu hin barbaanne. Yaada isa Oromoon hammataadha dhungataadha gangashaadha dugda irratti baata garaa jalatti baata isa jedhan kana of keessaa xara guutuu nurra jira. Tiraashii akkasii of keessaa gatu. Biyya keenya Oromiyaa Riippaabilikii ijaarrachuudhaaf hundi keenya wal duukaa dhaabachuu danda'u nurra jira. Warri eegee raaftanis abdii keessan kutadhaa. Oromiyaa yoo dhufe hin jiraattu jireenya gaarii. Hinuma singaa bar. Hinuma singaa. Maaliif ilmi Oromoon tokko iyyoomee badee ati jiraachuu barbaadde? Maaliif ilmi haadha hiyyeessaa dhaqee du'ee ati jiraachuu barbaadde? Maaliif haati hiyyeessaa imimmaan ishee dhangalaaftee ati Amaaraa wajjin nafxanyootaa wajjin walii galtee dhiiga ijoollee Oromootiin afaan kee walii barbaadde? Maal argatta kana keessaa? Maaluma argatta kana keessaa? Kanaaf hamma danda'ametti
Oolaa bukkee dhaabanne waan qabnu hundumaan bira dhaabbanne lafa isaan itti dogoggoratanii gorfataa ijoollee keenya gorfataa karaa agarsiisaa saayikooloojii warra noorzii kana maal barbaadu isa jedhu gochaa deemuu danda'utu ni gaja. Ilaa waa tokkoon isinitti himu har'a iccitii tokkoon isinitti himu wanti isinitti himu barbaadu hin ta'aa miti kun garuu yoo warri Tigraay bilisummaa barbaadan biyyi isaaniif mirkaneessu tokko jiraachuutu irra jira. Gara fuulduraatti jechuu koomni har'a miti mataadhuma keessan keessa kaa'adhaati nyaataa bulaa nyaadhaa kan maaliifi isaan amma kan isaan barbaadani kush laandi kan jedhamu Oromoo, Walaayittaa, Sidaamaa, Kambaataa, Haadiyyaa, Gumuuz maaloo kanaanii kush laandi kan jedhamu dhaabbadhaati biyya tokko uummadhaa Itoophiyaan diigamuun irra hin jiruuti. Ilamee dhaggeeffadha. Dhaabbadhaa. Nu immoo yeroo nuyi bilisummaa isin gaafannu isin yoo rikognaayizii nu gootani UN tokkichumaa rikognaayizii nu godhaa waan jedhu tokko qabu yaalmaan Oromoo. Isheen kun hin taatu. Yoo akkas ta'e on equal level gaafa tokkicha gaafa isaan rikognaayizii nu godhani nus immoo Republic of Oromiyaa dhaabbanna rikognaayizii nu godhu. Tit for tat lamaan keenya wal duukaa rikognaayizii wal godhu. Mekanizimiin akkasii tokko uumamu kun ammaaf miti garuu sammuu keessan keessa kaadha gara namitti adeemu ilaala. Ijoollee kana keessumatti TDF lola isaan godhan du'a isaan du'an saba sanaaf saba isaanii duwwaadhaaf saba Hornoo Afrikaatiif du'aa jiru ijoolleen kun. Isaayyaas Afawarqii diina saba Oromoo number 1 isa duwwaa miti diina Hornoo Afrikaati Isaayyaas Afawarqii. Isaayyaas Afawarqii mercenary Hornoo Afrikaati. Wanti inni Yemanitti godhe ilmaan Yemen akka inni itti lafarraa fixe seenaa duwwaan haa dubbatu. Biyya isaa doogaa madii godhe balleesse lafatti gadi dabalee amma gaa haalbee isaa Oromiyaadhaaf qarataa jira. Kanaaf hin barbaada TDF. TDF likkitti isa gashiti. Likkitti isa gashiti. Likkitti isa gashiti. Kanaaf hin barbaada. Inni kuni Isaayyaas Afawarqii ofirraa ari'uudhaaf. Nafxanyaa akka isheen lafaan kaanitti hamma isheen akka bofaa lafarra foqottutti caccabsanii fixuudhaaf ilmaan Oromoo kanaafani 100% 1000% in support godha. Harka 1,000 support godha. Kana jechuun ijoolleen keenyas immoo abshaalummaa isaan barbaachisu ittan hima hamma danda'ame. Du'a ani du'u naa du'aa jiru ijoolleen. Kanaafi hamma danda'amu du'a isaanii kana dhiiga isaanii kanatti fayyadamuu danda'uun nurra jira. Isaaniin gargaaruun nurra jira. Eerteraa of keessaa rukutuu danda'uun nurra jira. Of keessaa ari'uun nurra jira. Fira maaloo warri jedhan jiru. No. Diinni number 1 isaa. Kanaafi ilmaan Oromoo amma gaa inni itti aanu yoo Finfinnee seenuu dhufe hamma danda'ame waboonis duukaa seenu. Waboon hamma danda'ame seeni karaa gurguddaa qabachuu waan akka maastaawoqiyaa ministeer kan jedhamu difeensii kan hunduma isaa qabachuu danda'u qaba. Anaarkii uumuun irra jiru garuu waan akkasii maree keessa gashaa deemuutu irra jiru. Already mari'ataa jiru. Ijoolleen kuni ijoollee salphoo isinti fakkaatu. Yeroo baay'een harka kenna. Yeroo baay'een dhaqee nagaa barbaanna malee nuyi qawween barbaannu uwwedhee maraatu no hinduunaa jedhanii fudhatan. Amma gaa kan isaaniiti kun. Kan isaaniiti warra lubbuu isaaniitti murteessee du'uudhaaf deemitti alaanu. Maaliifani ilmaan nafxanyaa amana? Maaliifani har'a warra firifaarii funaantu amana? Maaliif warra kaleessa galtee dhuftee harka laattee ala kana sirbitu maaliifan amana? Waboo olaadhaan amanaan. Kanaafi olaa bira dhaabbanne waan qabnu hundumaan gargaarsa goone hamma dandeenyu gorsa laannee fi hamma dandeenyu bukkee dhaabanne yeroo Finfinnee seenamu gara dhumaatti waan dhiyaataa jirruuf yeroo Finfinnee seenamu akkamittiin jara kanaa wajjin diilii gochuun akka danda'amu. Olaaf TDF'n akkamitti walii wajjin gargaarsa gochuu fi
summi gidduutti firfirsuun hin barbaachisu. Gargaarsa gochuudhaaf yaada kennuu fi waan dandeenye hundumaatiin gargaarsa gochuu nu barbaachisa. Maaliif ijoolleen keenya miidhamuun irra jiru. Ijoolleen keenya miidhamuun irra jiru, nus miidhamuun irra jiru, isaanis immoo miidhamuun irra jiru. Wanti kanaan dura ta'e ijarri kana nu godhan, Tigireen kana nu gootu. Yes, eenyu wajjin si godhan? Abbaa Duulaatii wajjin si godhan. Isaarra fira kee fakkaatee achi taa'ee fira kee fakkaatee achi taa'eetu akka bittiinitu olaanii diina waggaa meeqaati wajjin waligala jedhee OBN irratti interview kenna. Uummata konsheesii hin qabne. Kaleessa ijoollee Oromoo kan lafarraa fixaa ture Tigiree wajjin isaan. Inumayyuu har'a maaltu mul'ata? Akka jirutti kan nama fixe Oromoo fixe isaan ta'uu isaaniitu mul'ata. Waggaa 3 keessatti kan waggaan Tigireen waggaa 27 hin goone godhan jirre. Har'a immoo on top of that Isaayyaas Afwerqii dabalataniitu Isaayyaas Afwerqii wajjin ilmaan Oromoo lafarraa duguugaa jiru. Ilmaan Oromoo ilaa gara dhumaatti dhiyaataa jiru. Amma kana booddee hamma danda'ame keessumatti warri seera beekan international law warri baratan keessumatti warri international law baratan akkamittiin seera addunyaati wajjin waan wal fakkaatu tokko waligaltee fakkaatu tokko craft gochuun danda'ama. Ijoollee waboo jalatti olaa jalatti supervision olaatiin deemuu danda'u qabna. Kanaaf jabaadhaa ilaa himmoona Republic of Oromiyaa ijaarranna waan fedhi yoo ta'e kana waggaa meeqan dubbadha. Republic of Oromiyaa ijaarranne malee seenaanse maaloonse background isaanii baramee nama Oromoo qulqulluu kan ta'e ijaaramu qaba. Kanaaf yaalmaan Oromoo jabaadhaa hattuuf gantuu ishee nu keessa dhokattee uummata keenya miidhaa jirtu ishee harka kennisiisaa jirtu hunduma ishee ofirraa rukutuu danda'u nurra jira.